Ay biyya ormaa waan isin nu goote xiqqoo siin sittima. Jireenya jiraachuuf gallee ashkarummaa biyyoof dhagaa baannee olii gadii oofamaa qabbanni hin jiru aduudhaan waadamaa maqaan jijjiiramee hummaalaan waamamaa uumarraa waan hafne qaamni guutuudhuma kan akkas nu godhe hireedhaaf garbummaa biyya hambaa keessatti hin qabdu bilisummaa eega biyyaa baane takkaa gad hin teenye aaras hin galfanne jiraachuuf dhalannee jireenya rakkanne alana gaheeraa nu waami finfinnee jetti. Kan obboleettii koos yoo laalle sanuma gaafa hojii galtu maqaan jijjiirama kadijaa Aayishaa yoo taates Faaxumaa maqaa jijjiiranii jedhuuni kaddaamaa. Keenyas nama dhibaa akkinutti waamnu marhabaa yaa ammi jennee yeroo waannu rabbiin isin beekaa firooma hin qabnu. Ay biyya ormaa waan isin nu goote xiqqoo isin sittima. Hin jiraanna jennee bitannee iqaamaa tajdiidanuun jedhu gaafa waggaa lama dhayneeti kaffallaa birrii 2000 haadha haggal hukuumaa haa taggal garaama. Hin qabu yoo jette sitti ballagama eddee galtee kaffaluun dirqama.